akam jirtu daawwattoota keenyaa har'aa kan wajjin ni ilaalla. Harka manaatti harki jaayisitti fayyadamne akkasumas Google Earth Pro'tti fayyadamne iddoo tokko akkamitti GPS koordineetii isaa fi elevation pointii isaa yookaan ol ka'iinsa isaa akkamitti fudhanna, akkamitti Google Earth irraa adda baafnaa kan jedhu waliin ilaalla. Turmaata gaarii faana akka qabaatan ni hawwa. Egaa hojii kana hojjechuun dura sooftiweerotaan maqaa isaanii dhahe kana lamaan qabaachuu qaba. Tokko maalii Google Earth, tokko immoo harka maappiidha jecha. Sadaffaa kan nu barbaachisu intarneet biroozarii qabaachuu qabna. Yookaan immoo intarneet konneekshinii jiraachuu qaba jecha. Intarneet konneekshinii fakkeenyaaf intarneet konneekshinii nan qaba. Intarneet konneekshinii koo akka naaf hojjetu isa cheek godhachuu hin qaba jechuu dha. Egaa kan hunda hojjechuudhaaf turmaatni keessan akka hin faana ta'u abdii qabna. Daawwattoota keenya egaa kana hojjechuuf tokkoffaa dursinee maal gochuu qabna? Google Earth keenya saaqachuu qabna. Google Earth kan saaqqannee erga saaqqannee booda Google Earth keenya lafa GPS pointii isaa barbaanne sana dhageenya. Fakkeenyaaf bosona ta'uu danda'a, lafa jireenyaa, mana jireenyaa ta'uu danda'a, akkasumas karaa ta'uu danda'a, pointii ta'uu danda'a, poligoonii ta'uu danda'a, akkasumas paazii yookaan karaa ta'uu danda'a jechuudha. Akka nuti barbaadu fakkeenyaaf ani bosona kan bosona Roobootii kan jedhamu kan West Shore Analii Banjaawitti isaa argamu kana bosona Roobootii kan daangaa isaa GPS waypointii isaa fi elevation GPS isaa wal qabatee jiru nan barbaada yoo ta'e akkamittan asirraa argachuu danda'a kan jedhu. Actually ad ishee jettu kana jechaadha. Ishee pointii kanaan wantoota nama jedhe kana arguun hin danda'a. Fakkeenyaaf iddoon kun wantoota nama jedhe kan iddoo kanarra ishee kanatti fayyadamne baruun hin danda'a. Isaan kanaaf stingii fi noorzingii adda baasuun hin danda'a. Stingii fi noorzingii lafa kana beekuun hin danda'a. Akkasumas elevationii isaallee beekuun hin danda'a. Iddoo kanatti kan mul'achaa jiru kun elevationii iddoo saniitti 2,469 kan jedhu kun lafa kanadha jechaa. Garuu pointoota baay'ee argachuudhaaf akkaataa nama jedhe kanaan itti adeemuu qabnaa jechaadha. Akkaataa nama hojjedhe kanaan yoo deemne gaarii ta'a. Egaa kana hojjechuuf dursinii ad poligoon isa jedhu kana erga cuqaasuun booda daangaa akureet ta'e iddoo beeknu sana jechaadha. Daangaa lafa qorannaa keenyaa kana irra deemuudhaan erga cuqaasuun booda egaa of eeggannoo guddaadhaan gochuu qabna. Wanna kana yeroo biyyoo daangaa lafichaa cuqaasuudhaan bosona kana daangaa isaa irratti xumura jechaadha. Maqaan isaa Roobootii jedhamee seeffudha jechaadha. Kun bosonni kun bosona maaliiti? Bosona Roobootii yookaan Roobootii jedhama. Bosona Roobootii kana seef eddaan godhatee booda maalan godhaa? Raayit kiliik isaan booda seef as seef pileesi as isa jedhu kan tuqeen seef godha jecha deesktooppii kompiitara koorratti seef ergan godhatee booda deesktooppii irratti seef godhee ammoo gara kam annaqaa? Interneetii koo kan
internetiko banura GPS visualizer or elevation zeroga mana da icha zergan banat board mana guna mana icha GPS visualizer ini kan family dan sensitive itu kan gara feature itu nanti ada gara feature kan jadi itu convert nanti ada jika wanita kan feature yang sama elevation ini aja lah nanti ada GPS visualizer ini kucing kasih kucing juga ada nanti kun erganar framework GPS visualizer ini ada kan full design erganar ini buat orang gula file choose file itu dia save dulu maka sendiri sekitar berat kemin dan save buat itu dingin gara kan dia jadi mana jadi save buat itu untuk dia di mana save buat itu oh dia ni nampol convert and add elevation setter GPX formatted and added GPX formatted and both are canal after Sahara canal musical and go down as it download good una get of them over can you want to pass not double another and while I'm go down one more Kami juga perlu mudah, lebih mudah cara. By default, download kan jadi untuk kawan tu. By default, lakukan. Barang kita copy kemudian lakukan arga cuci dan dok. Lakukan arga cuci dan dok, copy kemudian. Ia mungkin desktop baru akan jadi tapi arga cuci dan semalam desktop juga. Kerana bodoh kan, half mind ni, disk topi argumenti kopi radio ni, argumenti kopi, yang dia ni bod, tu ni kan tentang apa dia, tu argbox kita bukan, tu ni argbox, arg toolbox ni apa, menjaga, tu ni kun, ala kerana Mavid. Jadi kalau kita conversion, sini conversion kita sama, conversion kita sama from GPS, from GPS. Nanti juga GPS itu features. Nanti juga juga as. Double click yang boleh. Double click yang boleh. Sen double click boleh. Asyik kan? Kalau kita sana masih itu kalau kita akan kender kunut saat ini kita tunggu tempat saja di sekolah toko kalau saja di sekolah saya diorang teh saya akan ada cara yang mana nak bela saya nak tegak cinta hope ini dia lagi okay by default maka berbadi hormati kanan berbadi proses kerja kerap serap kind of content kita sekarang buat ni, sama proses kerja. Jika sama malu kerja kerap, GPS format itu negara feature itu yang dicira. Kun pada kanal oke feature ini pun hasil lagi feature ini jauh tak kan mama malang kodak
atribuut isaanii banuudhaan atribuutota hin barbaadu. Fakkeenyaaf halkan hin barbaadu maalidha? Pointoota kana waan ta'eef atribuutii pointoota kanaa warra jiranii fi warra hin jirre adda baasuudhaan warra hin jirretti dabaluu ni danda'a jechuudha. Egaa amma elevation jira. Kanneen hafan garuu wantoota warra nu barbaachisan waan ta'aniif elevation ala kan na barbaachisu waan amma maali? Tokkoffaa warra na barbaachisan X fi Y na barbaachisu yookaan immoo string fi noot string na barbaachisu. Sitti maalan jedhaanu noot string. String na barbaachisa. String egaa integer kan barraa'u. Okeen jedhaanu. Kan biraa maalli kan na barbaachisu? Fakkiin teettiin jedhee booda. Y na barbaachisa yookaan noot string na barbaachisa. Innis integer kan barraa'u yookaan dabal kan isin barraa'u. Kan biraa kan na barbaachisu jira garuu yoo jiru ta'ee kan na barbaachisu namni elevation yookaan altitude yookaan kiiwoodi kan jedhamu jira ol ka'iinsa lafaa. Altitudes innis maalimmoo longitude jira. Kana kanaan fiildota keenya develop godhamu booda argoona gara sana deemuudhaan gara fiildota kanaa deemuudhaan fakkeenyaaf STD yoo kana developing godhin dur gara view dhufuudhaan algoon firiin propertii kana gara projection coordinate system itti jijjiiruu qabna. Jara kun geographical coordinate system kan jira waan ta'eef coordinate systeemiin ittiin waan ta'eef eeriyaa faa kalkuleeshinii adda addaa hojjechuu dandeenya. Projection coordinate system waan ta'eef isatti jijjiiramna jechuudha. Akka carraa aktii hin taane malee suurra jira. Kana konfiirama jedha godhanna booda hojii isa kaanitti hojjechuu jechuudha. Testing kan jedhu kun gadhuudha. Right click kalkuleeshinii waan ta'eef isaan booda waa irra jira waan ta'eef eegsii irra godhanna. Teessuma digirii otoo hin taane kan nuti goonu inchii miidha jechuudha. Inchii miidha immoo miitirikii jedhamudha. Miitirikii irraa isa jiru kana of kennaa. Kunuun testingii haala kanaan jedhamee jira. Horizingii bira immoo erga dhufnee booda argamaa kalkulee jiyoomeetirii waayee galeerri fayyadamuun booda meetirikii jedhamee meetirisii jedhamee meetirisaa namoota of keessaa horizingii hojjetanii kabiraa kaafuu waan inni altitiyuudidha. Altitiyuudiin kun immoo haala kanaan geometry was the same person. Yes. Now, the trick. Over. That's it. That is over. That's it. And now, the day. The trick is out. Because it is that. Okay. Okay. So, the other one. The other one. The other one. Yeah. The right. Inni nuti barbaanne maali noot stringii fi noorizingii akkasumas altitiyuudiidha waan ta'eef kanneen ragaan nu barbaadu isaan kana waan ta'eef jara kan gara Excel-tti fidachuun qaba jechuudha. Excel-tti fiduudhaaf selector gibuun booda malaan biraatunis hin danda'a. Garuu ammaaf the simplest way bisa select goone kan gara dhumaasaa dhufuudhaan asitti koppii godhu. Koppii selector. Selekti gootu booda Excel keenya barree Excel keenya barree asitti paste gochuudha. Simple gochuudha. Amma warra nan barbaachisee bila Excel kanatti fayyadamu of quunaan danda'a. Sangaan of quunaan danda'a. Yoo barbaachisaa ta'e jira. Yoo barbaachisaa ta'e ammoo dhiisa. Amma hin barbaachisu waan ta'eef haala kanaan ogummaa inni lakkoofsadha. Remember,
그러면 일텐이고 그러니까 이제 에스팅으로 된건 디디 결합을 하든 바다 GPS가 하나가나 이렇게 주는 된다 어디 차례 내가 어떻게 배우기가 연답을 하시는 걸 드리는 도구기 하나가나 GPS 효율과 인사의 사항이 하르간이 라이자 도구기 하나가나 하르간이 라이자 아지 차라 바가사 세미사 하나가나 이쪽 인덴도 아마지 차라